بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. دامسك إنك أرضاه ككراك الساعات ووليد آمنو إسا قواباتوكو إسا كان warrattu dhiirsafniitiin haala bareedaa waliin jiraatanii eegaa fuudhee heerumtee booda yeroo gabaabduu booda rabbiin ilma hireef mucaa dhiiraa deette. Mucaasa yeroo deettuu ulmarratti dhiigni bahee tarabbiitti dhuftee isiin akhiramte. yeroo du'u jirtu ka shahaadaa qabattu san dhiirsi bira taa'ee harka qabee bira taa'a. yoos itti dhaamattee waan jettee mucaa kiyya xiqqaa kana maqaa Ahmad naatti baasi, narraa haadha dhabuusaa ittiin dhagayamini haala bareedaan naa guddis jettee itti dhaamatte. irra deddeebitee itti dhaamatte. Ulbaasun narraa miidhamini. Akkuma isii jaalatu ka ilma isaa jaalatu haga duraan irratti jabeessite. Abbaan murteeffatee mucaa kiyya taa'ee guddifadha jedhee murteeffatee waggaa tokko akkasumatti isuma qofaa guddise. Garuu jiruu biyyaan beeytanii namni hojii oolaa ijoolleen xixiqqoon tajaajila tajamtii dubartiin hojjettu yeroo yerootti fidan guddoo nama fayyaddu. Kanaaf jecha dirqamatti taate akka inni dubartii fuudhu. Garuu intala fuudhuu hedu san ulaagaa qabatee sharxii itti godhe mucaa xiqqaa kiyya kana akkasiin jaalattu, akkasiin kabajju, akkasiin akka ilma ifii dhaltetti ilaaltu jabeessee gaafate. Ilma kana akka ilma ifii dhaltetti ilaali jedheen. yoos duuba akkasuma turte haga waggaa tokko booda isiin deette. Yeroo deettu san ilma dhiiraa deette isilleen. Yeroo sanirraa jala qabee jaalalti isiin duraan Ahmadii qabdu sun gara mucaa xiqqaa Usaamaa jedhaniin ka booda dhalatee kanatti jijjiiramte. Mucaa kaan dhiibuu isa ka xiqqaa waan hin dandeenye irratti fa'u kana godhi san fuudhi kana godhi hujii maraa isarratti faate namuu gaan beeka haga tokko jiruu akkasiin jirtu. Haga waggaa 9 inni gayutti bifa saniin gurbaa kana zallamaa miidhaa itti iyyaa arrabsa'a guddate jechuudha. Yoo inni xiqqoo nyaatu dhihana hundaa fixadheettiin gurbaa jalaa fixatteettiin gurbaa kaanii adda kenniti dhihana bareedaa isaa dhihana laafaa kennitiif uffata ammoo kama duraanituun qabdaa callisettee kaanii haarawaa bitti. Abbaan waan kana hundaa sirreessuu yaalii godhee abbaan gurbaa dhiirsi intala tana womaa hin dandeenye sirreessuu. Wanni kun ammoo baay'ee isa gaddisiifte. Bifa kanaan ballama keessaa isiin baate. Mucaa xiqqaa kan akkanatti isiin jibbuun, akkanatti ofirraa dhiibuun, akkanatti ofirraa fageessuun baay'ee itti dhagayamte. Isa kan furmaata barbaadu jiru dhukkubsatee rabbii itti geettee du'e. Guyyaa du'u isii yaamee itti dhaamate. Waan biraas ittiin dhaamadhu mucaa xiqqaa sana haati guyyaa duutu na dhaamatte. Rabbiin si qabee ijoollee tan lamaan addaan irraa gargar hin baasin jedhe. Waan nyaattu tokko malee waan gargaraan irraatti hin kennin. Waan uffattu waan gargaraan irraatti hin uwwisin. Waan itti ergitu waan waliin itti ergite malee waan garagaratti narraa hojiirra hin kaayin jedhee lama fuusise. Hayyeemaa abshir jetteen. If jirjiira waan kana maraan sirreessa abshir jetteen. Duraan hagati jirtu sittu jira. Yoo an laaffisillee sittu bira jira saniif waa miidhe. Amma eegan ammoo eegati duute wamaa waa takka sirreessette. Guyyaa inni du'e irraa ammoo dubbiin haga duraan irraa hammaatte. Haga duraan hin dhoksatanii amma hin dhoksan. Duraan lafa jalaan dhiitan
Yeroo akkasiin beektan namni zaahira kana lamaan hin jiru lafa jalaan si dhiita yeroo qofaa argadhe si miidha duraan lafa jalaa amma ifa baatee waan feeti jechuun arrabsuu miidhu qiyaasa malee haga inni barumsarraa hambifte amma barumsi barbaachisu jetteeni mana tajaajila jettee mana dhiqeettiin maalii jettiin yeroo silaa namni mana barumsaa deemutti isiin hojiitti kenniti yeroo inni hojii tana fixee achi dhufu iskoolarraan ari'a mana barumsaa keessaa ari'ame akkasiin miidhame waggaa tokkoof haga inni waggaa 10 umriin isaa galu gaafa inni waggaa 10 ga'e inni illee akka tokko amma rakkoon tun nama qara nama gooti nama qarti qaramee waan ta'u wallaalee rabbi kadhata hin booya waan jedheen guyyaa tokko yeroo isiin dhihana dhoowwattee waan nyaatu kalee nyaanne eduma nyaattee rafne gara maal goote jetteeni akkasiin dhoowwattee mucaa fiitii kennite inni dubbannaan dhaante yoos waan jedheen dhaamsa abbaan kiyya guyyaa du'u sitti dhaame yaadataa ayyaa jedhe maal dubbateettee kabalaa takka an kabalin halkan dhoofte kabada inni boonan dhaante adaban qabu nassi sirreessetteeni duraan nota harka sirra kakkaa'e si tuquu dhabaadhe oduu duraan ganamaan akka adaba si barsiise sila akkana afaan natin dheerattu jetteeni akka gaariitti dhaante dhaaninsi callaa miti mana keessaa baaftee narraa deem jetteen halkaniin rooba halkan mucaa xiqqaa waggaa 10 manaa baaftee booyee ayyo gara deemuu qabu ayyaa halkan bineensa na nyaata na deebis manatti qo'ee yoo ati marsan quusee ajjeesette baqatee amma firraa mana jala firraa taa'e roobni roobe akkasumatti mana jalatti firraa dhaabataa bulee rooba jala lafti bariite yeroo lafti bariite nagartee eeganna ajjeefti jedhee lafti bariite uummanni salaata azaannaan achi gabbaa'e halkaniin gurbaa isa ka deemu jaarsi tokko argee gurbaa garam deemte yeroo kanaan jennaan garuu jedhee nu as masjida dhadhaadhee amma masjidatti jaarsi gara masjidaa deeman fiiti bahee masjida geessee salaata subii waliin salaatanii maalati jedhee waan isaan hundi jiitiin hollataan beela waan rakkataa cinqaa guddoota irraa mul'ata sodaa guddoota irraa mul'ata yaada guddoota irraa mul'ata mucaa xiqqaa rakkoon isarra jirtu rakkoo umrii isaatii olitti irra jira maal jedheen duuba maal jedhee gaafannaan oduu isaa guutuutti hime tinnaan jaarsi maal jedheen abshir jedheen takkan sodaatiin jedheen anasiif jira anuu ilman qabu ilma rabbi kadhatu jira ilma sanuu si godhadhaa waa takka yaaddeen jedhee fudhee mana fittiin gale mana fittiin gallaan namni faana dhufee naman nurraa badee jedhen jiru acheessanii mana barumsaa ka irra bareedaa ka mallaqaa geessee achitti barsiise yeroo kutaa 12 fixatee yuunivarsiitiif deemu barsiiftoota isaa waan tokko gaafata inni hujii yoo an baradhe an irra ilma namaa gargaaruu danda'u hujii tam jedha gaafata hundi isaaniitu wanni irra namni nama gargaaruu danda'u fayyaa jedhanii yoo fayyaa baratte haakimii taate karaa saniin irra nama gargaaruu dandeette jedhanii akkasiif filate jechuudha qooda fayyaa doktora tahee itti dabalatee ispeeshalistii addaa tahee jechuudha abbeeran isaa ka amma guddifate kun ina akhirame horii guddaa qabaa horii sanillee kenneef mana kenneef waan mara duraan kenneef akkasitti jiruu bareedduu takka ta'ajabaa keessa rabbiin guddaan kaa'e rakkoof cinqii duraan isa keessa rabbi isa baase isa ka guyyaa tokko hujiirraa yeroo hujii isaan tahin mana jiru ijoollee fi keessa firraa taa'ee qanani'u bilbilanii fi inni gaa doktora irra ol aanu waa'ee isa inni itti barate keessatti ka irraa ol aanu ispeeshalistiin isaa hospitaala saniif bilbilanii fi nama fayyaa hin qabne dhukkuba isaas gara wallaalle hujii kootu jedhanii wayaa fi godhatee hujii dhufe yoon dhufe kun nama dubartii kamaan guddoo waggaa 20 dura beekaa gaamoon waggaa 25 dura wanni amma argame sun namu guddate waluun beeku duraallee inni ijoollee yaadatu jechuudha namtittiin akka badaa fayyaa dhabdiin gubattii ibiddatti qabataa garaa keessa ibiddi bobayaa
in iyiti wamaa godhuuf hin danda'anii yoo dhiiga laalanii waan mara laalan wamaan qabdu afaan wallaalan. Isa ka yaalii godhaa jiru jaartii waa haasofti. Ballama dhiirsa kiyyaa, ballama dhiirsa kiyyaa. Ahmad eessa jirta? Ahmad eessa jirta? Itti gubattee xiqqoo yoo Ahmad eessa jirta? Eessa jirta Ahmad? Ahmad eessa jirta itti? Gaafatee maal wanni itti haasoftu kun jedheen. Rakkoon harkaa si qabdu taasii haasofsiiftu tun maal jedheen. Yoos kissaa fi itti himte. Hin beeku waan maraa galteef. Oduma gurbaa san argee miila isaa dhungadhee rabbiif jedhii ofii naa godh jedheeni rabbi na fayyisuu dhabu. Guyyaa inni ammana san manaa darberra haga har'aa guyyaa halkan tokko nagaan hin bullette. Ahmad ana jedheen maal jetta? Ahmad ana jedheen baga rabbiin guddaan sibiraan oofe osoo sila sibir jiraadhe waan guddoo hunda argachuu hin danda'u. Jiruu bareedduu tana silaa bahuu hin danda'u. Rabbi rahmata naa godhe du'aayii haadha tiyyaatiif sababaa miidhama kiyyaatiin rabbi rahmata naa godhe sibiraan oofe akkana qanani'ee beeyta Ahmad ana jedheen. Yoos bootti itti goguutee bootte. Ilma kiyyatteen guyyaa ansi kiyaanee manaa si baaserraa haga har'atti guyyaa tokko takkaa nagaan argannette. Isaanii akkana haasawu gurbaan isii ala taa'a. Doktoritti gasseen hin danda'u ala taa'a. Haasawu dhagayamu. Huloo banee gasseen. Ati Ahmad diinaan Ahmad jedhe waliin jiigde jarri lamaan. Jarri wal salaamte maanguddichi ofii godhee fi akhiramte. Duute. Hagasitti jara lamaan rabbiin guddaa walitti deebise. Isallee rabbiin guddaan qananitti baase. Wanni nu qissaa kanarraa fayyadannu namni amaanaa yoo fuudhe amaanaa bakkaan gayu. Nama humna hin qabne laaltee hin miidhin rabbi humna qabu si arga. Ijoolleen si biyyisu. Wamaa beekteen himattu yeroo xiqqoo sanitti. Wama takkallee waan feete godhuu dandeetta. Ammoo rabbii isaan uumate ka irhamuu man fil ardi yarhamkum man fis samaa jedhe. Nama hundaa'uu rahmata godha. Rabbiin rahmata isinii godha. Rabbii santu si arga. Waan tokkollee namni an zallamu sun nan beeku himatuu hin dandayu humna hin qabu jettee nama hin zallamini. Rabbii si uume ka waan kana hundaa uume beekaa zulmi irraa fagaadhu. Ati miiteef namni miidhamu beeki yoo rabbiin guddaan miidhe malee. Yeroo garii haasidummaa fi rakkoon ati nama kana gootu qananii sanirra guddotti isa baasuun malaa beeki. Fakkii hedduu qabna. Diinni keenya gabroonfataan yeroo baay'ee nu hidhee nu dhaanee biyyaa nu baase. Namni keenya ka biyyaa bahe hunduu jiruu duraan jiru bareedduu rabbi baase. Zulmii san rabbi irraa baase. Jiruu dur hin qabne tasanirra bareedduutti rabbiin guddaan baase. Hedduun isaa harka guddaa. Haga harka xiqqaan dur biyyatti qananii kee jiru alabbaan xiqqoo miidhamee hin jiraatu. Garuu harka xiqqaasu. Harka guddaan maal ta'e? Qananitti bahe rabbiin guddaan qananitti baase. Kanaafuu duuba ati miiteef inni miidhamu beekee rabbiin guddaan miidhe malee. Miidhinsi ati miitu. Haasidummaan ati haasiddu. Rakkoon ati rakkiftu isa qartee sii ol dabarsuun malaa beeki. Kanaafuu rahmata walii haa goonu. Rabbiin guddaan rahmata nuu haa godhu. Hamtuu hunda nurraa haa qabu. Khayrii hunda waliin nuu haa qabu. Ilma keenya ilma diinaa ilma imaana rabbiin guddaan haa godhu. Karaa haqaa rabbi haa agarsiisu. Bilisummaan, imaanan, fayya'aan, riski'iin, ulfinnaan, kabajaan rabbiin guddaan nu haa gammachiisu. Haga gaadhaamsatti aanu keessa wal geennu. نجا ربي تنويرادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.